waan baay'ee nama gaddisiisu godhuba jechuudha jechuudhaana. Daa'ima waggaa 10 fuulduratti osoo haati kun amma akkattu kan abbaan manaa ishee itti dhufe jechuudha. Daa'ima hin jedhamu namni waggaa 10 nama waan hundaayyuu adda baafatee beekudha. Garuu isheen fedhii yerootiif bitamtee daa'ima kana fuulduratti gocha hin taane raawwachaa turte jechuudhaana. Dubartoota keenya rabbiin lubboonaa isaaniif haa kennu, dhaloota boruutillee waan gaarii barsiisuu qabna jedheen yaada. Ashamaa harka fuunee hordoftoota masii Arsiitiif jarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'eetu. Warroonni chaanala kana faaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalamaa. Warroonni maatii koos taatan hordofaartan guddaa galatoomaan isiniin jira. Har'a sagaleen kiyya sirrii miti. Innaa dhiifama isiniin jettaa asumaanii. Dhugaa guyyaa har'aa viidiyoo baay'ee nama gaddisiisuunidha kan walitti deebiine. Ani viidiyoo kana jalqaba irratti ilaalee jennaan hedduu akkan gadde akka nama tokkootitti akka dubartii tokkootittis jechuudha. Sababiin isaa daa'ima waggaa 10 fuulduratti haati kun waan hin taane raawwachuun ishee hedduu akkana gaddisiise. Dhaloonni yookiin daa'imti tokko haadharraa kan waan gaariis barachuu dandeessu, haadharraa kan waan hamaas barachuu dandeessu jechuudha. Daa'ima waggaa 10 jechuun daa'ima xiqqaa miti. Jechuudhaan waan hundaayyuu kan adda baasatee beekudha. Hamaas gaariis kan adda baafatee beekudha jechuudha. Garuu daa'ima waggaa 10 fuulduratti ushummaa yookiin immoo dargaggeessa alaa waamtee waan biroo ogaashiin daa'ima kana fuulduratti raawwattu hedduutu akka garaa nama nyaata jechuudhaan tana haadha jedhanii waamuunillee ana baay'ee tokko natti ulfaata akka nama tokkootitti jechuudhaan bichaa rabbiin lubbuunaa nuuf haa kennu. Jechuudha dhaloota boruutillee waan gaarii akka baratu taasisuudha malee namni gocha akkanaa gochuun sirriidha jedhee hin yaadu. Hanga fedheeyyuu daa'imti kun akaal gudaa tanyaa yoo ta'e yookiin qaamni isaa hir'uu yoo ta'e har'a gochi haati isaa gootu kun fuuldura dhaabbateeti kan ilaalaa jiru jechuudha. Garuu isheen quba hin qabdu abbaan ishee yookiin abbaan manaa ishee yookiin abbaan daa'ima kanaa hojii deemee jira shufeeridha. Bakka inni hojii deemee jirutti isheen garuu yeroo inni manaa bahe dhiira biroo manatti galchiti jechuudha. Daa'ima kanaaf illee kunuunsa gaarii kennaafii hin jirtu jechuudha. Ani haadholiin akkasiitis ana baay'ee tokko na gaddisiisu dhugaa dubbachuudhaaf. Ani haadholiin kanan isaan beeku erga ilmoo argatanii booda ilmoo ofiitiif cabanii ka'anii ofii isaaniitiif osoo hin nyaatin beela'anii ilmoo isaaniitiif kan jiraatanii namoota hedduutu jira jechuudha. Irra caalaan haadholii akkasidha. Gin takkaa takkaan immootu kan yaada maqaadhaaf haadha jedhaman haadha hin ta'in garuu dhala ishee fuulduratti daa'ima waggaa 10 fuulduratti gocha bilqinnaa waan ishee irraa hin eegamne raawwachuun baay'ee tokko nama gaddisiisa. Har'as boruu dhalli kun maal ishee irraa barata? Maal ishee irraa barachaa deema? Har'a yoo isheen dhiira biroo waliin akkasitti wal arraabdu inni taa'ee ishee ilaala jechuudha. Dhaabbatee ishee ilaala jechuudha. Ani ilmoo ishee natti hin fakkaanne isa dhugaa dubbachuudhaaf yeroon jalqaba viidiyoo kana ilaalu jechuudha. Hojjettuu manaa natti fakkaatte yeroo isheen daa'ima kana daddarbitu, yeroo isheen daa'ima kana ifattu, yeroo isheen daa'ima kana fuulduratti waan akkanaa raawwattu ani hojjettuu manaatiin si'e malee dhuguma haati kuni dhaltee ilmoo isheeti jedhee hin yaadne jechuudha. Ergasii dhala ishee ta'uu kanan bare. Dhalli ishee boormaal irraa barachaa tiyyuu guddata. Akka isheen abbaa isaa irratti amaggattu yeroo abbaan isaa mana hin jirre akka isheen dhiira biroo galchitee waliin baala gooftu kana ishee irraa barata jechuudha. Innis boru gaafa jireenya uummatee jireenya mataa ofii godhate haati kiyyaa yoo akkas jiru jedhee haadha manaa isaa boruu irratti gocha akkanaa irra deebi'a jechuudha. Maaliif jennaan haadha isaatirraa waan gaarii hin baranne waan ta'eef haati isaatu bakka abbaan daa'ima kanaa yookiin abbaan manaa ishee hin jirretti dargaggeessa safaraa waliin amaggatti sanuu daa'ima waggaa 10 fuulduratti jechuudha. Daa'ima jechuun hin danda'amu waa hundaayyuu waan gaariis waan hamaas nama adda baafatee beekudha jechuudha. Kanaaf namni sammuun isaanii hangana yaadutu jira jechuudha. Amma haadha jedhamtee maqaa haadhatti waamamti. Akkasumallee immoo dhiironni dubartii jireenya qabdu bultii qabdu bira. Biyyaansi dubartiin sun aggafaafa'uu dandeessi hin beekamu jechuudha. Dubartoonni yeroo ammaa aina waxaa ta'anii jiran jechuudha. Ija nama keessaa baastee nyaatte dubartiin amma
jechuudha dargaggeessisanii dhiira gaafachuun waanuma jiru ta'ee jira dubartoonni jechuudha dhiifa mana godhaatii ka dubartoonni maaliif hojii amma dubartoonni tokko tokko irra jiran dubartoota hunda osoo hin taane dubartoonni muraasa jechuudha na yeroo keenya jedhanii sinixaalii itti fakkaata jechuudha. Kanaafuu gocha akkanaa gochuun immoo dhalli ishee boru waan badaa irraa barataa deema malee waan gaarii irraa barachaa hin deemu jechuudha. Kanaaf ofii keenyaaf illee yoo yaaduu baanne beeyansi dhala saniif yookiin daa'ima saniif yaaduun xiqquma fi baay'ee barbaachisaadha. Kana hin taane yoo ta'e ilmumaa yoo argachuu gaariidha jedhanii hin yaadu jechuudha. Dubartoonni mana keessa yoo ta'an yeroo baay'ee nagaranyaa ta'u. Hojiin taan illee ni raawwatu. Yoo hojiin isaa sammuun isaanii hojiidhaan bizii ta'e waan badaa irraa hojjechuu irraa illee kan gabaabbatan jechuudha. Tokkoffaa hojii dhabdee mana keessa taa'aa ooltu yoo ta'e waan gaarii hin hojjettu, waan gaarii hin yaaddu, abbaa manaa isheettillee shakkuu eegalti. Maaliif turee baqa aduun barii ta'e dhiituuf jechuudha. Maaliif taa'aa oolti waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dubartoota warroon dhiirattillee beeyansi dubartiin keessan haati manaa keessan akka baatee hojjettu ayyamuu fi qabdu jechuudha. Hanga fedheeyyuu haa ta'uuti namni jireenya isaa fooyyessuudhaaf jireenya gaarii jiraachuudhaaf qofa osoo hin taane hojiin boqonnaa sammuuti jedheen yaadaan akka kiyyatti jechuudha. Waan garaagaraa hojjechuu irraa abbaa manaa ishee shakkuu irraa illee dubartiin takka ni gabaabbatti jechuudha. Gaafa hojiidhaan oolti hojiirra oolti yoom akka bariiteef yoom akka dhiiteef hin beektu sammuun ishee biizii ta'a hojiidhaan jechuudha. Mana keessa oolti yoo ta'e garuu tokkoffaa waan gaarii sin hojjettu dubartoota hunda osoo hin taane muraasni jechuudha. Amma dubartiin kun abbaan manaa ishee hojii deema shufeeridha. Ishee mana keessa oolti garuu bakka mana keessa ooltee jirtu kanatti dargaggeessa biraa manatti waamti daa'ima ishee fuulduratti waan biraa raawwatti jechuudha. Daa'imti waggaa 10 osoo dhaabbatee ijaan ishee ilaalu jechuudha. Sanuu daa'imallee osoo kunuunsa gaarii daa'ima kanaaf hin godhinii jechuudha. Inni mana caccaqxii inni daddarbiti waan garaagaraatti isa goote jechuudha. Dhala ishee ji'a sagalii garaatti baattee deessee deebitee guddistee duddatti baattee makaraa hedduutti argitee guddistee iddoo kanaan geessee waggaa 10 dirasii geessee daa'ima kana fuulduratti har'a dhiira biroo manatti ol waamte akka ananaan galu baay'ee ulfaate jechuudha. Bichaa rabbiin libboona nuuf haa kennu. Ani dubartoota kanan beeku erga ilmoo argatanii booda yeroo isaan dhala isaaniitiif jiraatanidha. Ofii isaanii irraa bareeduu irra osoo hin taane beeyansi uffata bareedaa tokko yoo arganiyyuu anaaf osoo hin taane osoo daa'ima kootii bite kan jedhutu jira. Kan ilmoo isaaniitiif jiraatantu jira. Kan ilmoo isaaniitiif aarsaa hedduu kaffalantu jira jechuudha. Haadholiin irra caalan jechuudha. Takka takka mootu garuu kan akkanaana jirti. Warroonni dhiirattis immoo safara keessa warroonni itti jiranuu iyyuu dubartii bultii qabdu bira deemanii gaafa beeyansi dubartiin sunillee yoo gaafattee iyyuu isaan hanga fedhanii diduu qaban irraa dhiyeessuu qaban. Maaliif bultii qabdi? Isaafis jireenya hin taatu, bultii isaa hin taatu, jireenya nama kanaatillee balleessuu ta'a malee tolchuu hin ta'u jechuudha. Innillee akkasumaadha. Har'a dhoksaadha waan tokko nama dhokachuu danda'a malee waaqayyo dhokachuu hin danda'an. Dhokattee nama kana waliin manatti waamtee waan biraa raawwachuu dandeessi. Garuu guyyaa tokko akkuma dubartiin kun itti agaallaxamte agaallaxamuun isaanii hin oolu jechuudha. Gaafa san salphina. Dubartii kanaafillee salphina jechuudha. Safara san keessa maal jettee deemti? Maal jettee mataa ol qabattee deemti? Ishee dhafuyyuu qaanii guddaadha jechuudha. Daa'ima kana irrattillee xaasnoo uumaa deema jechuudha. Sababiin isaa haati kee nama akkas taate san jedhaniin hanguma daa'imti kun gadi bahee ol deebi'u daa'ima kanaanillee quba itti qabaa deemanii jechuudha. Haati keetu kan akkas taate, haati keetu kan akkas taate, abbaa kee gattee deemtedha jedhaniin jechuudha. Innaa haati isaatu nama akkasiiti. Daa'ima kanaaf iyyuu namni kabajaa hin qabu yeroo kamiyyuu jechuudha. Innaa kanaafi deebi'ee daa'imti kun hanga safara san keessa jiraatutti warri macheen dhagahamuu hin oolu gochi har'a ishee raawwattu kun gocha gaarii miti. Maaliif osoo bultii qabdu dhiira biroo manatti waamtee jechuudha. Har'a daa'imti kun osoo ishee ilaalu warroonni ollaatis namoonni gaafa ishee dhagaan isheen akkasi daa'imti kun haati isaa akkas taate abbaa isaatiin gargar baate jedhanii hanga daa'imti keetillee si jalaa arraffamu kan geessisu jechuudha. Yoo ati kabajaa qabaatte garuu namoonni illee sirra darbanii daa'ima keessii kabaju. Sirra darbanii daa'ima keessii jaalatu. Sirra darbanii daa'ima keetiif bootaa kennu jechuudha. Yoo ati nama gaarii taate. Yoo nuti nama gaarii hin ta'in garuu
maqaa keenya saniin dhalli keenya ittiin arrabfama jechuudha. Daa'imti kun boru'ummaataa ol qabatee deemuu ni dadhaba. Maaliif namoonni nama haadha akkasii irraa argame? Haati keetu akkasii, haati keetu baalagee akkasitti.